Gara biraatti deemuu jira jechuudha. Kanaafuu hoodhaa ciqilfadhaa nyaadhaa jeen bakka. Kasimi faranjii immoo as fuudheetuma halkanii guyyaa hujumaa fiiguudha. Gattaa'ee waan silaa hojjete kana nyaatu ceehuma bicha bakka akkanuma godhe tana keessaas hikmaa jirtuu jira jechuudha. Akka namni wal kaddamuu keessa jira. Saniifuu rabbiin hikmaa qabeenya kana qixa sirrii ta'e wanni oofuuf wooma jiraa jira jechuudha. Nama yoo addunyaa harkate masgiidaa ba'u jira. Nama yoonii fi addunyaa dhabe masgiiduma hin dhayinee jiran maasiisi jira bar ni beeka inni saniifuu qixa sirrii ta'een buuse jechuudha. Innahu rabbiin bi'ibaadii gabroota isaa kana khabiirun jechuun keessaa fi gubbaa isaanii beeka. Basiirun jechuun ni arka. Saniifuu qixa sirrii ta'een namayyuufuu kennu jira akka hikmaatiin akkasi kennu jira jechuudha. Wahuwa alladhii yunazzilu al-ghaytha rabbiin isa bokkaa buusu sani. Min baadi maa qanaxuu jechuun eega abdii muratanii booda lakkii barana bokkaan dhabamee jedhanii eega jala muran booda wayanshuru jechuun kaballisu rahmatahu rahmata isaa addunyaa tanarratti kaballisu wahuwa alwaliyyul hamiid inni alwaliyyu jechuun tiisaadha alhamiidu jechuun tiisaa faarfamaadha ja isa eelaalammaa faaruu akka godhatee isa maatis addunyaa tana guututti tiisu jiruutu isa wamin aayaati jechuun mallattoo dandeettii rabbii irraayi خلق السماوات والأرض يجون سمي تربني في دتشي أومون وما بث فيهما يجون وان إسان لمن كيس فجأسيس أومون جتشورا بث يجون سمي خيساس وان تلبو قبدو جرا دتشي خيساس وما لبو قبو جرا جتشورا من دابة يجون وان توسا لبو قبدو را جتشوما دابة يرو جنة حيوان جتشوما جان وان لبو قبا جتشورا يوخيو min daabbatiniin waan miilaan lafarra deemtu jechuudha. Daabbaa jechuun ta dachiirra deemtu yoo taate duuba samii gubbaa dachiin hin jirtu akkamitti kas jennaa jennaan min daabbatiniin dachuma qofa deebifnaa jeejaan. Warri kas jee fassaruus jira sanirra immoo min daabbatinii hayawaana jenneetuma wantuma lubbuu qabu hunda jennee fassaree bira kutuu gaariidha. Wahuwa jechuun rabbiin alaa jam'ihim isaan san wali qabuu irratti idhaa yashaa'u jechuun gaafa fedhe. Idhaa yashaa'u jechuun yeroo fedhe isaan wali qabuu irratti qadiiruun dandayaadha. Hoggaa yeroon geesse wali qaba jechuun addunyaa tana maree akkasitti fidee dirree qiyaamaa san bal'isee achirra wali qabuu ni danda'a jechuudha isaanii galata galchuudhaaf. Wamaa asaabakum jechuun wanni isin tuqe min musiibatin jechuun balaarraa wanni isin mudate fabimaa kasabat aydiikum wauma harki keessan hojjettee fi sababuma hojii teessaniitiif isinif dhufte jechuudha. Wayaafu an kasiir inumaa'u baay'ee dhiifama isinii godhee irra dabree'u rabbiin. Wayaafu jechuun dhiifama godha. An kasiir jechuun hojii teessan baay'ee dhiifama isinii godhe malee sila akka badii teessaniitiin musiibaan hanqa kana qofaa miti baay'ee jechuudha jechuudha. Wayaafuun dhiifama godha. An kasiir jechuun baay'ee irra isinii dabre badii teessan. Wamaa antum bimuujiziina isin waa rabbiin dadhabsiiftan fil ardi. Dachii tana keessatti rabbiin dadhabsiiftanii raamatuma isaatiif isin dhiise malee bara mala. Wamaa antum bimuujiziina rabbi duraan baatan. Fil ardi jechuun dachii tana keessatti bakka feetan dhaytaniis rabbi duraan baatanii. Wamaa lakum isiniif hin taane min duunillaahi rabbii gaditti min waliyyin tiisaa fi walaa nasiir dirmataan isiniif hin taane gara biraan barbaadinaa hurruma keessan deeminaa gara rabbii deebi'a jemma rabbiin ga'a. Wamin aayaati jechuun mallattoo dandeettii rabbii irraayi. Aljawaari jechuun isiin yaatuu taate sun isiin deemtuu taate jechuudha. Jaariyaa jecha juurraa dhufte aljawaari jechuun dooniin yookiin markaboonni deemtuu taate fil bahri jechuun garba keessa ta deemtu kal a'laami jechuun akka gaaraa isiin taate jechuudha. Akka tabbalaa guddina isuma saniitiitu garba keessa deema. Akkasi garba keessa doonii yookiinis markaboota isinii oofuun sun mallattoo dandeettii rabbiiti yookiin godhii rabbiirraayi. Iyya shaa jechuun rabbii yoo fedhe yuskinirriiha jechuun qilleensa kana qax godha je. Yuskin jechuun ni dhaaba. Arriiha jechuun qilleensa ni dhaaba. Fayyadlalna jechuun ni tahan. Wanni duraan garba keessa deemtu sun rawaakida jechuun tattaa'oo ta'anii alaa zahrihi jechuun duyda garbaa gubbaa jechuudha. Egaa garba gubbatti chuma qax jaanii isiniin hafti dooniin sun markabni sunis achuma dhaabbattiidha. Markaba guddaa doonii gurguddoo tan rabbiin qilleensumaani Akka gamanaa kaatee gamas baatu isinii godha. Inna fi dhaalika jechuun kana himuu keessatti la'aayaatiin jechuun gorsitaadha. Likulli sabbaarin shakuur. Cufa nama obsee shakuur jechuun rabbii isaa galatoonfatuutiif jechuudha. Dhuga nama obsa qabu tana keessa gallaaluu danda'a. Kun ammoo ka obsa hin qabne wooma rabbiin isa godhe qofa lakkaa'uu beeka jechuudha. Oo yuubiquunna jechuun yookiin isaan sanni qombolcha garagalcha. Yuubiqu jechuun garagalcha dooniilee san bimaa kasabuu jechuun hamtuu isaan hojjetaniif jecha garagalcha. Wayaafu inumaarra dabraa fi ankasiir. Badii isaanii baay'ee irra dabraa silaafchi dhaabuu miti. Ibidda adda addaachi jalaatti itti baasuudha. Voolkaanoo adda addaatiin isaan gubuudha silaayii. Wayaafu ankasiir jee. Baay'ee hojii isaanii irra darbaa fi wayaalama jechuun akka beekuuf wani rabbiin akkana godhuuf. Alladhiina yujaadiluuna jechuun warri falaman sun yaalamaa kana eessarra geessuu deema dhiiroo rabbiin. Bakka tanaa waan gatamee jiraa jedhan liyantaqima minhum. Wani rabbiin akkana godhuuf jechuun wani doonii san isaaniin garagalchuuf liyantaqima minhum jechuun isaanirraa akka haaloo baatuufi akka isaanirraa kafaluuf jechuudha. Wayaalama jechuun akka beekuuf himmaatis alladhiina yujaadiluuna warri morman fi aayaatinaa aayatoota quraana keenyaa keessatti warri morman sun akka beekaniifi maalahum jechuun isaanii ta'uu dhabuu min mahiis jechuun bahinsi rabbi duraa bahuun nuuf hin taane jechuu akka beekaniif jecha jechuudha. Badii feete hojjennuus akka feete taanuus bakka feene jiraannuus rabbi duraan baanuu jechuu kanarraa akka arkaniif jechuudha. Famaa uutiitum jechuun wanni isin kennamtan min shee'in jechuun waa hundarraa wanni isin qabdan tuni famataa'ul hayaati duniyaa jechuun qananii jiruu addunyaati waan fagoo deemaatii miti. Bakka bashannanuma jiruu addunyaati malee garuu dhayxuudha baran mala. Famaa uutiitumii wanni isin kennamtan min shee'in wantoota irraa isin qabdan qabeenya jettanii wanni isin amma harkaa qabdan tuni famataa'ul hayaati duniyaa qananii jiruu addunyaati ni dabarti. Wamaa indallaahi waan rabbi bira ta'etu khayrun caala wa abqaa jechuun saniitiitu haftuudha. Galata rabbiin booda namaa kennu san. للذين آمنوا ورا ربي تأمنني وعلى ربهم يتوكلون ربي ثاني رتي إركتنيف فانتج على جيشودا بلجلجي جرو الدنيا تنرى غلط عبادة رتي أركتني بود ربي برافو التنسنيتو إرج آلاتي والرامنيتيا والذين يجتنبون ورفقاتا سنيف جيشودا كبائر الإثم يجون دلي غرغدو را ورفقاتا سنيف سنترج على سرتي أطبو جرمى للذين آمنوا جنة ورأمنيف والذين يجتنبون ورفقاتا يجتشورا كبائر الإثم دلي غرغدو في والفواحش يجون hujii fokkataa jechuun waan qaanyii ta'e takka waan nama saalfachiisurraa warra fagaataniif. Wa maa ghadibuu yeroo aaranillee yeroo dallanillee hum yaghfiruun kadhiifama namaa godhan saniif santurra caalaafi walladhiina istajaabuu warra owwaatan saniif santurra caala lirabbihim jechuun rabbii isaanii jalaa warra owwaatanii wa aqaamuu salaata jechuun salaata sirreessanii hojjetan saniif wa amruhum shuuraa kan hujiin isaanii hundinuu shuuraa beeynahum jidduu isaaniitti wal marii taate saniif jechuudha. Wanta hojjetan takka wal mariin warra hojjetu saniif santurra caala. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun waan nuti isaanii kennurraa warra kennatan saniif santurra caala jechuudha. Walladhiina idhaa asaabahumul baghyu warra maasis yeroo isaan tuqe al-baghyu jechuun roorroon zulmiin miidhaan adda addaa ilma namaarraa hoggaa isaanitti geesse hum yantasiruun warra namarraa kafalatan saniif jechuudha. Yantasiruun hadirmachuu barbaadan saniif rabbiirra jechuudha. Yaa rabbiirraa nuu kafali jedhanii warra gara keenya deebi'an. Yookiin hum yantasiruun jechuun warra kafalatan yantaqimuuna jechuudha. Kaafirtoota irraa amma kafalatan saniif santurra caala. Wajazaa'u sayyi'atin galanni hamtuudha. Sayyi'atun misluhaa jechuun hamtuma akkasiiti jedhanii jechuudha. Qixa san biran dabarsanii beeka ilaalama jirru kuni nama fakkeenyaaf yeroo takka isaan kabale akkasumatti irraa kabaluudhaan yeruma takka kabalarraa aarsuun irraa kafalatanii jechuudha jarri. Wajazaa'u sayyi'atin galanni hamtuudha sayyi'atun misluhaa hamtuma akkasiiti jedhanii warra kafalatan san. Faman hafaa garuu immoo namni dhiifama godhee wa aslaha tolche eeyyuwa nama sanitti tolee umaa dhiifama sii godhe kaje fa'ajruhu jechuun sawaabni isaa alallahi jechuun rabbuma irratti isaaf hafa jechuudha. Boodachitti hirkata. Kafalachuunis jirti garuu immoo irraa kafalachuu dhiiftee dhiifama namaa godhuunis baay'ee inumaa guddaadha. Innahu jechuun rabbiin laa yuhibbu zaalimiin warra nama miidhu inuman jaalatu jechuudha. Yeroo irraa kafalattus Qixa inni si godhe san biran dabarsiniidha. Atis hoggaa san zaalima taata gamachaanuun. Walaman intasara jechuun namni kafalate immoo ba'da zulmii jechuun eega miidhame booda kanamarraa baafate fa'ulaa'ika jara keessa ma aleem isaan irratti hin jiru. Min sabiil jechuun diliin irratti hin jiru jechuudha. Min sabiil jechuun badiin irratti hin jiru kuni badii miti kafalannaadha. Innama sabiilu diliin kan jiru alalladhiina yazlimuuna annaasa warra nama miidhan irratti wayabghuuna fil ardi jechuun hadachii keessatti miidhaa hojjetan sani jechuudha. Yabghuuna jechuun yazlimuunaadha. Eeyyuwa warra nama miidhanii wayabghuuna fil ardi jechuun dachii keessatti roorroo hojjetan namatti roorisanii bighayri laqqi jechuun haqa malee haqa malee warra daangaa nama dabran sani ulaayika isaan akka isaan lahum isaanii tahaadha. Azaabun aliim adabni laalee isaan isaanii tahaadha. Walaman sabara jechuun kanuma kanaa namni obsee wa gafara namaa dhiifama godhe inna dhaalika jechuun obsanii irra namaa dabruun sun lamin azmil umuur jabaa hujii irraa jechuudha. Hujii keessaa santu irra jabaadha. Santu sawaaba guddaa qaba makaarimul akhlaaqi jechuuf deemna. Lamin azmil umuuri irra jabaa hujii irraa hujii cimaadha. Wama yudlilillahu nama rabbiin jallise famaa lahu jechuun isaaf hin agartu min waliyyin jechuun tiisaan agartuufi min ba'di jechuun eega rabbiin isa jallise booda ka isa kana qaceelchu min waliyyiniin min haadinaa jennuma qaceelchaan agartuufi min ba'di eega rabbiin jallinatti murteessee booda nama isa qaceelchu inuman agartu waliyyiin hiikkaa baay'ee qaba quraana keessatti kontekstuwaalii asitti min haadin jechuuf deema qaceelchaan agartuufi min ba'di eega rabbiin jallinatti murteesse watara zaalimiina jechuun warra nama miidhan san ni garta lammaa raawul azaaba yeroo azaaba arkan san yaquuluuna jechuun isaanii ja'an garta hal ilaa maraddin hadhiiroo gara addunyaa deebi'uutti min sabiil jechuun karummaanuu jira dhiiroo eeysaan addunyatti haa deebinu ee warra silaamiina san garagallee dhiifama gaafannaa ja'an jechuudha. Maradin maradin.